السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكم جرتو هردفتوني يوتيوب بيتو أورميا نجاح سني فيادا الحمد لله نجاح كبا ديفا ما جاي سنة رابطة تكشو شقالة دا وانتي شقالة نجاح تكتك كلام كركتان كانت اسكيس ديمتي بقولنا انكبتو جزو مكاسات يرجعني كسي والدوب بسنا نجاح كبدني سنة كم فيادا الراب والله دام ساني سني كبا دام سكان ندور مو توكيا سبسكرايب كده لايك شير دغتين عذرا لالتني بوسونت سبسكرايب ناغودا انا سنيجا دام سكيه قبو جولي اورومو هون ديچو يونت ما كايسانو ما اورومو ندابو والله دام سان قبا دام سان قبو نوتي اورومو يرو هدو ابي العرسو توري دينا جلا ديما انت اورومو تهيتين نفتانيا غرغارا واي رومون دوبتو واي نافتنيا دوبتا نوتي اي سجرا جندي لولو توري بغلو دوغا كاي دوغم ابي اسكودي غروارا نو مالي تيجر نوتي رومو دا كيننا مالي تيجر را نوتي ماتان كينيا جچودا ديما رومو ديسني ديما نما برا دوبچو جرا سيني گنتي كانمان تو كنن غود سببني مالي موتوما فيدرالاتي في ورّي كوياني واللولان والداو جرا سيغلتي والداو جرا ميديا كان غبت ولا سي دوبتان كان واي هيسنين دوبتون جيرو با اما سينكا واي خنا اقبابلتني والجلا ميديا كان غبت يوتيوب فيسبوك منام واي مجرا هركنا قد اربلون بك كنا داي بوربلون بك كنا داي بوركنا قدو دنا مالتو سينكي غافكتي اورمون دوبتو غافكتي اورمو واميكا قدو ترى ابيه isini dubbate tigray isini dubbate warre Ethiopia kun Oromo fiixee kun fede godee calma jechuutti jiru ka dubbate hidee kaawwan fede godee maaltu sininge Ethiopia yoo ka jaalatan taate jechuudha biyya teenya yoo jettan taate gaafisiin lammii sabab sablammii Ethiopia guutu ija takka laaltu qofa Ethiopia jennee ka jaalachuu dandeenya abbaan feete nu jibba abbaan feete jaalata sigalte ka Oromoon alagaa ta'e amaarri lammii Ethiopia ta'u مالي فايدة إثيوبيا ونسين الرأي تلف مالتو سنينكي مالي تجرت إثيو لمين أورومو سوف كيساني فايدة جوافا بكلا شمس الدين تاها جافر فا هي ونو ركوساتو جرني ونما إبيا كاي سجرا سريقلتي كرادو بطانو سوك أبدالي وانا سنينكال جري كاي سقلتاني دوبتا مالتو سنينكي أبانا كفا دياتو مار ركتا سريقلتي إسان سونيس همنك أبدي وانفيدي والقدو دنديكي abbaan danda'e irraa oolu biyya qulqullina qabdu yoo arganne jaalala maasha Allah biyya lola qabdu taate maal irraa goonan waa'ee keenya iyyuu nu dubbatu nuti dhiifnetini alagaa dubbachuutti jira Tigraay maal keessan amma dura bar waggaa diidamii meeqa nu nyaachuu turte nu fixuu turte bar osoo Tigraay gara nas dhuftee mootummaa taate isin akka gaariitti Oromoo waan jiraatan isinitti fakkaata akka abiyyiin isin godhe kana daran isin gooti imbeetan amma dura illee waggaa meeqa gabrummaa isaanii jala ture kaniifuu yaa Oromoo waan godhuu qabdan beekuu qabdan mee dubbadha warra dhibame san akkaataa isaan itti fayyan yaada akkamitti hidhaa keessaa jara baafna dubbadhaa mee dhiisa waa'ee jara kana abiyyi illee ka wayyaan illee waan feete walaa gootu dhimma nun galchee keessan gallu bismillaahi sittimu gizee hunda jechuu wanni akkaataan uummanni yaanii namni Oromoo cabsuu barbaade ajandaa biraa fidaaf duraanu amma ajandaa biraa argattanii dagatta waa'ee Oromoo lafa keessan isaan garuu sababa keessaniif algarraa bu'anii manidhaa keessa jiran dhibamaa jira du'aa jira isin garuu warra bashannantanii algaa feetanii irra teessanii bakka feetan nyaatanii dhugdanii akka feetanii jiraatanii garuu waa'ee isaanii dhiistanii waa'ee alagaa dubbachuu jirtan please kun sirrii miti wallaahi sirrii miti of sirreessa okay dagadda waa'ee har'ati Tigraay dhoofte fi boruu abiyyiin dha'ee maaltu sininki keessan kamataa keessan ka isinin ilaallatu ka Oromoo teessanii dubbadha akkamitti jawaarfaa maneedhaati baasna akkamitti Oromiyaa bilisoomsina akkamitti mirga keenya falmanna jedhaa dubbadha dhugaadha lolli eenyuuf fayyadu yoo Itoophiyaan guutuun badde Oromiyaa illee kophaatti akka jiraattu hin qabdu maaliif Oromiyaan Itoophiyaa keessa jirtu waantiif seegalte Oromiyaan jiraachuuf Itoophiyaan jiraachuu qabdi garuu dhimma keenya dagannee dhimma alagaa dubbanneeti miti Itoophiyaan akka jiraattu barbaada seegalte waa'ee keenya beeyne teessisi kanuma biraa dubbachuu qabu waa'ee keenya dagachuu qabnu siruma an akkas jeetii yaada
namni mana fiin beeyne ala maalitti beeka dura mana keessan beekati eegasii qalaa dubbadha warroonni waa'ee oromoo dhiistanii waa'ee tigiree fi namicha san jala deemtan jechuudha akkasii yaada xiqqoomaan qabaarraa isinitti illee dheeressu galatooma natti illee aarinaa jechuun waanuma natti fakkaatee dubbadhe yoo qaballeessu natti dhiifama naa godha ammallee irra deebi'ee kan isinitti himaa yuutuub chaanal kiyya taaree namni taata sabskiraayib naa godha laayik sheer naa godha isin jaa galatooma ilmaan oromoon tafayisanuu isiniin jaaladha yeroo biraa inniin dhufaa ammoo xiqqashu dalagaa waan qabuuf inni muddamee dhiifama naa godha assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh